بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kan seenaa nabii keenyaa عليه الصلاة والسلام, barnoota lamaan dabre keessatti maqaa nabii keenyaatii fi akkasumatti illee maqaa abbaa isaa hanga akaakuu dubbannee turre. Barnoota lamaffaa keessatti illee akkasumatti illee eenyu akka isa hoosisee fi haati isaa hoggaa meeqaa irraa duute, egaa haati irraa duute immoo eenyu isa guddisee illee dubbannee turre. Har'a barnoota keenya kan darsii yookaan barnoota sadaffaa keessa wanni barachuu deemnu اذكر بعض الأحاديث الأحداث التي حدثت للنبي صلى الله عليه وسلم قبل البعثة. Garii wantoota osoonii fi ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام hin ergaminiin duratti waan argame dubbadhuu jaa. Garii wantoota osoo ergamaan rabbii hin ergaminiin duratti argameetu jira. Wantoota san dubbadhuu jaa. طيب، الجواب deebisaan takkaffaa, wanni odoonii fi ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام hin ergaminiin duratti argame takkaffaan قصته مع بحيراء الراهب. Seenaa isaa tan gartee raahibee bakka Buxeeraa jaamu, Buxeeraa الراهب kajaamu isaa wajji isaa argamte jaa, isaa wajjin ta argamte jaa. Ergama rabbii عليه الصلاة والسلام لما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergama rabbii hogguma inni hoggaa 12 ta'e, خرج عمه أبو طالب, adeerri isaa Abu Xaalib namni jaaniin ni bee, معه أناس من قريش, isaa fi warra Qureeshii agartee waliin bahan, في رحلة إلى الشام, gama Shaam, riixlaa gama Shaam deemuudhaaf, لجلب البضائع, meeshaa adda addaa tan bitanii gurguran. Akkuma beekamu gaa biyyi Makkaa tuni, biyyi Makkaa fi Madiinaa tun biyya agartee qafraa lafa gammoojjiiti. Lafti wanni isaan ittiin jiraatan biyya Shaam tana deemanii achirraa shamadatan, achirraa waa bitanii Makka dhufanii gurguran. Naggaadee fi adeerri ergamaa rabbii عليه الصلاة والسلام kara biyya Shaam deemanii meeshaa bitachuudhaaf bahan jechuudha. وخرج معهم النبي صلى الله عليه وسلم, نبي ربي تلين بهيا. وكان في الطريق, karaa silaa isa irra deeme kanarratti, راهب, raahibii tokko jira, اسمه بحيراء nama jaaniin, maqaan isaa Buxeeraa kajaam jechuudha. يعبد الله في صومعته, nama gartee karaa keessa taa'ee, goojjoo isaa keessa taa'ee rabbi gabbaru tokko tu jira jedhe. وكانوا يمرون عليه كل عام, amata hundaa'u naggaadeen Qureeshii tun hoggaanii fi karaa san dabran itti goraniit salaamtaa jaaniini bira dabran. أثناء ذهابهم إلى الشام، فلما اقتربوا منه, مرة أمو hoggumsatti dhiyaatanii, raahibeen kun hoggaa duraan hoggaanii fi karaa san deeman agartee uummanni Qureeshii kun itti gadi hin bu'u, gurbaan kun itti gadi hin bu'u, raahibeen kun itti gadi hin bu'u, salaamta dhufaniituma seenii salaamtaa jedhanii haajaa isaanii itti bira dabran. ولكن مرة amma hogguma itti dhiyaate, وكان في راهب, طيب, hogguma كل عام إلى الشام، فلما اقتربوه منه خرج إليهم الراهب, raahibeen kun gabbee isaan kana simate, warra Qureeshii kana simate yaa. طيب، وكانوا قبل ذلك يمرون عليه فلا يخرج إليهم, asin dura hoggaanii fi irra dabran itti gadi hin bu'u. فجعل الراهب ينظر فيهم, isaan keessa ilaaluu seeni, حتى جاء, haga dhufutti, فأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم, ummata Qureeshii kana keessaa gabbeetuma harka Muhammad صلى الله عليه وسلم qabeeya. هذا سيد العالمين, kuni gooftaa caalama kanaati jeen. هذا رسول العالمين, kuni ergama caalama kanaati jeen. Ammallee يبعثه الله رحمة للعالمين, mucaa kana ganaadha ergama maali rahmataaf rabbi سبحانه وتعالى caalama kana erguu ta'a jeeduba. فقال له الناس, namni jaaniin, ما علمك يا بحيرا, يا بحيرا maaltu si beeyse janiin ها. فقال إنكم حين أشرفتم من العقبة لم يبقى شجر ولا حجر إلا خر ساجدا. Gaafa gartee isa kana bakka guddaa kana taniif isatti waan inni dhageessanii bakka guddaa kana taniif agartee gaararraa hanga gaaraatti namni yoo itti amane wanni takka illee hafuun teessu, dhakaa fi muknilleen itti amanii isaa gajjaa malee hin taane jedhani ta'u. ولا يسجدان إلا لنبي, mukaa fi dhakaa fi hundinuu waan takka laaf gadi hin jaan nabiyyi malee jedhu. وإني أعرفه, أنين بيخ بخاتم النبوة, ani gartee khaatama hamartii nabiyyummaatiin hin beek, tan gartee أسفل كتفه, taceekumsaa jala jirtu, مثل التفاحة, taqixa tuffaahaa geessuun hin beekaa jedhe. ثم رجع فصنع لهم طعاما, amma raahibeen kun hagana jeedituma nyaata jira kana dhaabus seene, nyaata jira kana godhus seene. فلما أتاهم بالطعام, hogguma nyaataan gartee isaanii dhufe, raahibeen kun nyaata godhee isaanii fide, وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaan rabbii, ذهب ليطعم الإبل, gaala nyaachisuudhaaf deeme. Inni biran turre jechuudha, gaala nyaachisuudhaaf deeme. قال الراهب, raahibin jeen, أرسلوا إليه, mee deemaa Muhammad sayyaamaa jeen. فأقبل صلى الله عليه وسلم, ni dhufe ergamaan rabbi. Wawajaduu fawqahu sahaabatan. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam hogguma inni as deemu seene isa gubbaa duumeysi lafti Makkaa tuni mukni hin jiru, dhakaan hin jiru, waan adda gaaddisilleen hin jiru. Duuba ergamaa Rabbii kana alayhi salaatu wasalaam duumeysa akka daanxilaatti, akka shamsiyaatti isa gubbaa deemu arkan duuba. Tasiiru ma'ahu haythu saara, karaa ergamaa Rabbii deemu kana ta isa jala deemtu arkaniya. Karaa ergamaa Rabbii deemu kana ta isa jala deemtu arkan. Falamma iqtaraba min alqawmi, hogguma ormatti dhiyaate, wajadahum qad sabaquuhu ilaa dhillin. Ummanni kun gaaddisa jala isaanii taa'u arke ergamaa Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Gaaddisa mukaa jala isaanii taa'u arke. Falammaa jalasa maala dhillu shajara. Hogguma ergamaa Rabbii alayhi salaatu wasalaam gad taa'e, gaaddisni mukaa kan isaan jala taa'an san isaanirraa gama ergamaa Rabbiitti as deeme duuba. Faqaala raahibu unzuruu ilaa dhilli shajara. Mee ilaalaa jeen kara gartee raahibeen ni jeen kara gaaddisa mukaa ilaalaa jeen maala alayhi, gara isaa deemee jira, mukni gara isaa deemee jira, mee ilaalaa jeen. Duuba raahibeen maal jeen? Fa'awsaahum raahibu, raahibeen kun dhaamsa dhaameef, bi'allaa yadhhabuu bihi ila ruum. Aboo gurbaa kanaan gara Ruum hin deeminaa je'ee dhaameef duuba. Li'anna ruuma in ra'awhu, warri Ruum kun yoo ni fi arkan, carafuu ni beekani, fayaqtuluunahu, mucaa kan ajjeesani, fuutanii hin deeminaadhaa jeen duuba. Faltafata raahibu fa'idaa bisab'ati rijaali. Ahaa. Raahibeen isuma hagana jechuudhaa fi hoggoo akkana garagale nam torba warra Ruum mootummaan biyya Ruum ergitee gara raahibee ergite arke duuba. فإذا بسبعة فقد أقبلوا من الروم، فقال لهم الراهب، راهبين إسانين جدوبا مال جين ما جاء بكم، مالif dhuftani jeen. قالوا علمنا نبيني بأن هذا النبي، نبي يقول، خارج في هذا الشهر، ji'a kana keessa ba'uu ta'an ni beeyne jedhin. فلم يبق طريق، karaan tokko illee hin hafne، إلا بعث إليه بأناس، karuma silaa jiru hundaa'u nama erginee jira jedhaniin akka isa kana barbaadan. وإنا قد أخبرنا، ni odeeffamne، خبره، oduu isaa dhageenyeet gara kee ergamne jedhaniin، لطريقك هذا. فقال لهم الراهب، raahibeen ni jedhama maal jeen? Mee na dhagayaa jeen warra torban dhufe kana. أفرأيتم أمرا أراد الله أن يقضيه، mee na odeessaa jeen, murtii Rabbiin murteessi takka namni deebisuu danda'u ni jira jennaan, قالوا ni jedhaniin لا, namni deebisuu danda'u takka illee hin jiru jedhaniin warri torban kun. فبايع هؤلاء السبعة، jarri torban kun agartee ergamaa Rabbii keessatti baay'ee lama seenaniif isitti amannaa رسول الله، وقاموا معه، isaa waliin tokko dhaabbatanii biraa deeman jechuudha. ثم قال الراهب، راهبين كن جي لقافلة قريش، نقادي قريش تراني جين أنشدكم بالله، أبو ربي سنين كبا، أين أيكم وليه، اتقافة ما مجاخنا أين جي قافت؟ قالوا أبو طالب، أبا طالب جنين. فلم يزل يناشده، أبو ربي كبو ران ديم راهبين كن ديمسي، حتى رده أبو طالب، أبو طالب كن قد يبسط بمكة خوفا عليه من الروم، روم راس سوداتيچو. Kanaaf takka بينون قصة ساعة عمد بني خان argamuudhaani agartee wantoota mucjizaa Rabbi isaa kanna keessa osoo inni argamin takka tanaatu argame. Lammaffaa، اشتراكه في حلف الفضول، kakuu fuduulaati jedhamtu keessatti ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام hirmaatu isaati jechuudha. لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي egguma ga'e، 20 عاما، waggaa 20 waggaa ga'e، اشترك مع أبنائه عمومته، ilmaan adeeran isaati wajjin ni hirmaate، في حلف الفضول، kakuu fuduulaa keessa hirmaateya. وكان السبب عن انعقاد حلف الفضول، sababni gartee kakuun tutti argamte، أن رجلا من مدينة باليمن اسمها زبيد، gurbaan tokko biyya Yemen irraa dhufe tokko meeshaa isaa fidatee Zabiid Kajaaniin biyya Makkaa sana dhufe, قدم مكة في بضاعة فاشتراها منه العاص بن وائل. Gurbaan Madiina Yemen irraa dhufe kuni meeshaa fideeti Makka gurgurachuudhaaf fide. Namni irraa bite kuni Caas bin Waa'il nama jedhaniin, nama gartee ذا قدر بمكة وشرف، nama guddaa, nama qabeenya qabu, nama ilmaan hedduu qabu ture duuba, nama guddaa kabajaa qabu ture Caas bin Waa'il kun. ولم يعطي العاص للرجل حقه، waan silaa gurbaan kun Yaman kun itti gurgurate haqa isaa kan nuti deef حقه. فاستغاث الرجل بأهل مكة، warra Makkaatti iyyate. Warri gurbaa warra Yaman kun warra Makkaatti iyyatee, yaa warra Makkaa, Caas bin Waa'il akka takka hin irraa fudhatee naa kan nu dide, naa dirmadhaa, na hojirraa naa fuudha jedhu. فأبوا أن يغيثوه، isaa dirmachuu didan. Isaa dirmachuu dinnaan، فصعد على جبل أبي قبيس، gaara Abii Qubeys kajaanii kana gubbatti ol beet، وصرخ بأعلى صوته ينادي بحقه، yaa warra Makkaa, Caas bin Waa'il akka takka hin irraa fudhatee naa kafaluu dide, naa gargaara, akka hira naa fuudha jee iyye duba. فاجتمع بعض الناس، قرين ما ولتي قوما، في دار أبي عبد الله بن جدعان خجانت، من عبد الله بن جدعان ولي قوما، واتفقوا أن يأتوا لهذا الرجل بحقه، حكا قربا خناني بافنا كم جريد ولي قليا. وكذلك أكمسن ورا ولي قوم خنا خيسا نبي ربي عليه الصلاة والسلام مالتي. Wajjiini wakadhaalika ya'tuu bihaqqi kulli mazluumin. Kana qofaa miti. Haqa gurbaa kana qofa osoo hin ta'in nama miidhame hundaa'u cinaa dhaabbannee ganaa haqa isaanii baafnaa fi jaanii haga takka namni walii gala jechuudha. Washaraka ma'ahum nabii sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyi Rabbiitillee jira kana wajjin hirmaatee kakuu tanatti hirmaate. Fi haadha hilfi kakuu tana keessatti hirmaatee jedha. Kakuu tana keessatti hirmaatee yaa. Takka lammaffaan kana. Sadaffaan wanni odoon ifin hin ergaminiin duratti argamte zawaajuhu min Khadiijati radiyallahu anha. Odoon ergaminiin duratti agartee sadaffaan ni argame. Fuudha isaati. Khadiijaa haadha teenya Khadiijaa agartee fuudhu isaatiya. تزوج النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نفوله من خديجة، خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. خديجة بنت خويلد نفوله وكان عمره 25 عاما. إساقة يوم نساء مدمشني وكان نته عمر خديجة، عمري خديجة نته رضي الله عنها وارضاه 40 عاما. إسيا متى فوليا. وقيل كان عمرها 28 عاما. أما دي جبسة دي اللي جامجرا إسي سنة فوله. سدفان كانت أرقم. أفرفان اشتراكه صلى الله عليه وسلم في بناء الكعبة. أما اللي هرمات ساتي ودون جمين درت ونرجم تفرف على اشتراكه يكون هرمات رقم ربي دي في بناء الكعبة، كعبة جارو خيسة هرمات ساتي. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم عمري سا أمس الدم شنو قايس أرادت قريش بناء الكعبة، كعبات نقرتي جارو برباد قريش التي كانت قد تهدمت تجتشو حارم سني جاروتي أقرتي خات من قريشي كعبان تجتبتهن حارم سني أقرتي سوبا روبات بسبب الأمطار وغيرها، سوبا روبات وانتو أددات كعبان تجتبتهن حارم سورتي إرولي قلن. نبي كين عليه الصلاة والسلام جارمي خنا خيستي شاركي ولي إسانو الجين أقرتي رماد. فلما انتهوا من بناء الكعبة، كعبات أقرتي قما إراراوة جارو راراوة وأرادوا وضع الحجر الأسود بمكانها. أما حجر الأسود كان لخاورة كان خاورة والأبد ما ها اختلفت القبائل قست مرتين والأبد أنيس قست يا أخي خالد قست يا أخي خالد ولا ما يجوا فينا ينال شرفا نتلين قرتي لخاخر تخينيت قستين خبجة أركتورة والأبد. طيب فقالت كل قبيلة أما قبيلان وقالوا قستين دونو نيت نحن نضعه نتيكاجا. فقالوا اجعلوا بينكم حكما. أما نرى ولي قال مال نمت أكو مرتيسا أقول نوجا. قالوا أول رجل يدخل علينا درنا مني نرسينو أخانا خايوجا لا مرتيسا خنياتوجا أبا مرتي هاجو نمني درو ولا سينو أبا مرتي تنيا نموان خلون مرتي مرتيسا هانو تويجا. فقال أول رجل فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا أتاكم الأمين نمني درو ولا سينو محمد صلى الله عليه وسلم أرجم ربي هو خنا ما جان أتاكم الأمين أبو أمان نمني أمان رفجان. فحكموه صلى الله عليه وسلم بينهم جدو ساني تكمر تيسو الأول يقول فوضعه في ثوب. أما جا إرجم ربي ما يقول عليه الصلاة والسلام هو قوم ساني قرتهم جدو ساني مرتيسا قرني أما مسون دانو هو تكفي دايين وفتك في دايين. ثم دعا من كل قبيلة رجلا هندق وسوند الراو نمتك تكو يامي خوتا جندوبا. فأخذوا بنواحيه معه إرجم ربي توجينا عليه الصلاة والسلام وفزن قسون دينو كابدي. ثم أخذوه هو صلى الله عليه وسلم فوضعه مكانه. أكسي فوراني هندي قساتو لخا حجر أسوكن بكساخان إدو ساخان يجو. أكسيتي إرجم ربي عليه الصلاة والسلام كعبا جارمي كعبا ترت اللي أجرتي هرماتيجو. شنفان واني أدوني في إني هن إرجمين درتي أجرتي أرجم خيسا ظهور علامات نبوته صلى الله عليه وسلم هرماتو أرجموسات أرجمو ولتو نبي يما منذ ولادة النبي صلى الله عليه وسلم يروى أجرتي لو ترجم ربي عليه الصلاة والسلام وهناك علامات وأمور تحدث إرجم ربي لا ترى إجلي حاجة أجرتي أمات وانتو هدو أرجم وانتو ده هدوتو تجرتي نبي يما أخيرتو هدو أرجمية على أنه نبي من عند الله نبي ربي تورت ونعم أخيها وهدو أركم. ومن هذه العلامات ملوتوليس يرى أن أمه أم أحادثة قاف إسديسن رأت عند ولايتي قافني لرسني أرجته كأن نورا خرج منها أكوان قرتي إفانتك وإسي خيسا به أضاءت له قصور مدينة بصرى ومن أرض الشام أرضي شامتنا من موتما شامتنا إفسي أجرتي نور إفاكسي خيسي خيسا به أجرتي جدو. وانتوني شنمكن وان أجرتي نبي خيني عليه الصلاة والسلام ودوني في إني إن الجميل درتي أرجمير رأي إن شاء الله. Waan kanarraa barnoota gaarii yookaanuu waan bareedduu akkanii fi argattan abdii Rabbi irraa hin qaba. Wajazaakumullahu khairan. Haga barnoota biraatiin walitti dhufnu munaaqashaa kan agartee fudhannee dhaabbannaa jechuudha. Gilgaala yookaanuu gaafii deebisa kana fudhannee dhaabbanna. أكمل العبارات الآتية. كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين التقى ببحيرة الراهب. عمرين إرجم ربي قاف إني راهب اسم جولك ومتميك. اشترك النبي صلى الله عليه وسلم في حلف الفضول وعمره قاف إني خفوه سنة أرقمي أما تميكا. كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين تزوج خديجة. إذا عمري ميكا خديجة فوق عمري خديجة عمري النبي خينا قاف إني كعبا جالسا أما تميكا يتي. خناف إن شاء الله برنوتا خنرا برنوتا قاري أكارقتن أبدي رب الراقبة برنوتا خينا خن سينا نبي خينا عليه الصلاة والسلام كبراتين حاجة ولدي كانوا الرافسون تمرة. وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.